Rakkoon Jawaar qabu Oromoo tokkoomsuu jaalachuudha. Hangaasaa jechuun haara tokkummaa balleessu jiru. Rakkoon Jawaar qabu Oromoo bilisoomsuu fadhuudha. Hangaasaa jechuun ruhaaniyyi nabbu ajawwana. Rakkoon Jawaar qabu mootummaa wayyaanee diiguu fi mootummaa Oromoodhaa jaaruudha. Hangaasaa jechuun nama tooftaadhaa fi malaan waa butatu jechuudha. Rakkoon Jawaar qabu Oromoonni qabeenya isaaniitii fi beekumsa isaaniitiin akkaaniif dura tarkaanfatanii galma gahan taasisuudhaaf halkanii guyyaa carraaqu. Hangaasaa jechuun nama dhiiga Oromootiin niiraa butatu. Hangaasaa jechuun nama reefka Oromootiin niiraa butatu. Hangaasaa jechuun awalwaallee hinaaftuu maraattuu bututtuu qanyuur mana keessatti akka sayxaana kophaa jiraatu. Rakkoon Jawaar qabu dhugaa dubbachuudha. Hangaasaa jechuun basaasa bataadhaan irraa miti kan inni isin hime.